yeroo baay'ee ijoollee akkasumas illee namoota gurguddaa hubuu irrina dhiigaati. Irrina dhiigaa kun immoo haala garaagaraatiin kan namatti dhufu jechuudha. Wantootni kanaaf nama saaxilan wantoota hedduutu jiru. Tokko nyaataan wal qabateeti kan nutritional deficiency jennu jechuudha. Nyaata keessatti wanti ijoolleen argachuu qabdu, vaayitaaminii ijoolleen argachuu qabdu, trace element yookaanis immoo albuuda ijoolleen argachuu qabdu yookaan hin arganne ta'ee nutritional deficiency anemia kan jennu kana namatti fiduu danda'a. Inni kan biraan infekshinii garaa keessa wal qabatee infekshinoota jiran infekshinoonni tokko tokko raammoon tokko tokko garaatti maxxanuudhaan dhiigi diimaan kun akka inni consumed ta'u gochuu ni danda'a. Inni kan biraan infekshiniidhaan wal qabatee keessumaa haala baay'eedhaan kan mul'atu dhukkuba busaati. Dhukkubni busaallee haala baay'ee adda ta'een irrina dhiigaa namatti fiduu danda'a jechuudha. Dhiigni qaamuma yookaan dhiigii marsaa dhiigaa keessa oguu naannoo akka inni caccabee hemolyzed ta'ee hammisaa gadi bu'aa deemu gochuu ni danda'a waan ta'eef dhukkubni busaallee wantoota kan namatti fidaa. Wantoonni dhukkuba hir'ina dhiigaatiif nama saaxilanii inni kan biraan dhuroon akka HIV, waan akka TB kunillee dhukkuboonni daddarboo hin taane garuu anemia of chronic disease warra jedhaman ni jiru. Dhukkuboota garaagaraa yeroo baay'eedhaaf kan namarra turan gaafa jiraatu inni dhiigaa akka mul'atu gochuu ni danda'a. Inni kan biraan kaanseriidha. Kaanseriin kun kaanserii dhiigaa ta'uu mala. Dhukkubni kun egaa wantoota akkuma kaasuuf yaale wantoota garaagaraatiin kan namatti dhufuu danda'u. Kaanseroota garaagaraa kanallee kan kaanserii dhiigaaf kan dhiiga hin ta'iniin oomisha isaatiin wal qabatee akkasumas immoo dhiigni oomisha akkasumallee oomisha sanaan wantoota barbaachisan gaafa gahan ta'an fakkeenyaaf kaleen rakkoo yoo qabaate kaloon daa'ima tokko kan hojii dhaabu yoo ta'e dhukkuba hir'ina dhiigaatiif illee kan nama saaxiluudha jechuudha. Maaliif kaleen hormoonii oomisha dhiigaatiif barbaachisu waan gadhiisuuf kaleen yoo dalagaansaa sirriitti hin jiru ta'e kaleen yoo miidhamee jiraate dhukkubni hir'ina dhiigaa kun ijoollee qabuu danda'a. Inni kan biraan akkuma jedhame dawaa garaagaraa dawaan hedduun hir'ina dhiigaa namatti fidanii jiru. Akkasumallee dawaan dhukkuba kaanseriitiif kennamu kaanserii kan dhiigaa moo hin taane kan biraadhaaf dawaan gaafa kennamu hir'ina dhiigaa namatti fiduu danda'u jechuudha. Dawaadhaanis wal qabatee inni kan biraan auto immune wantoonni jedhaman ni jiru. Kana jechuun immunitiin qaama keenyaa gaafa dhiigni diimaan akka inni jiraachuu hin dandeenye godhee gaafa hubu gaafa itti galagalee hubu hir'ina dhiigaa itti fiduu ni danda'a. Akkasumas anemiyaan akka intinaati genetic maatii keessa kan deemu jira. Anemiyaan DNA namaarratti kan sanyii namaa keessa deemee oomisha isaatiin wal qabatee fayyadama isaatiin wal qabatee kan fidu ni jira waan ta'eef sunillee genetic related problemiin jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf wantoota baay'ee kaasuu ni dandeenya jechuudha. Akkamittiin itti of mul'isa mallattoon isaa maali kan jedhuufi tokko dadhabbii namatti dhageessuu akkuma kanallee mataa dhukkubbii dacheen namaan maruu gurra namaa kana keessaa namatti uursuu akkasumallee dhahannaa onnee dhaggeeffachuu garmalee namatti dhaga'amuu onnee namaa garmalee dhikkifannaan onnee namaa garmalee rukutuu wantootni kun mallattoolee kana ta'uu danda'u jechuudha. Mallattoolee hir'ina dhiigaa kana ta'uu ni danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu wantoota kana wajjin wal qabatee egaa maaltu anemia kana fida kan jedhu immoo akkuma kana dhukkuboonni garaagaraas anemia fiduu danda'u waan ta'eef anemiyaan ofiisaatti dhukkuba ta'uu dhiisuu mala. Kana jechuun mallattoo dhukkuba kan biraas ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu dhukkubni karaa dudduuba isaatiin jiru murteessaadha jechuudha. Karaa sanallee fakkeenyaaf amma dhukkuba busaa yoo fudhanne anemia fiduu danda'a.
Garuu aneemiyaa sana kan fide dhukkuba busaati. Kanaafuu mallattooleen dhukkuba busaallee mul'achuu danda'u jechuudha. Inni kan biraan mallattoon isaa qaama namaa kanallee dhidhiita'uu fakkeenyaaf aneemiyaan kun garmalee yoo gadi bu'ee dhiigi ijoollee kun yoo garmalee kan gadi bu'u ta'e qaamni ijoollee akka inni dhidhiita'u gochuu onneen akka hojii dhaabdu gochuu dhukkuba onneetiif illee saaxiluu danda'a waan ta'eef wantoonni kun mallattoo isaa ta'uu danda'u jechuudha. Qaamni kun illee waliigalatti nama dhiita'u mallattoo itti aneemiyaan namatti mul'atu ta'uu danda'a. Al tokko tokko gosuma aneemiyaa irratti hundaa'ee gogaa ijoollee irratti waan akka rash kan jedhamu iskiin rashii purpuraa waan jedhamu diddiimachuu akkasumallee wantoota garaagaraa gogaa ijoollee irratti akka mallattoo ta'ee mul'achuu danda'a jechuudha. Fincaanni ijoolleellee diimachuu danda'a. Aneemiyaan tokko tokko kan gosa tokko tokko haala kanaan pireezent ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf akkaataalee kanaaf kana fakkaataniin dhukkubni kun mul'achuu ni danda'a. Akkuma kana immoo dhukkubni kun waan namatti tolu harki caalaansaa dhukkuba hir'ina ayireniitiin ayiren deficiency aneemiyaa kan jennu harka caalaa fudhata. Epidemioloojii isaa yoo ilaalle prevalansiin isaas baay'ee guddaadha. Inni immoo argamee jennaan dawaan isaanii jira waan ta'eef haala gaarii inni jira waan ta'eef namni sana gaafa fudhate salphaatti fayyuu ni danda'a. Inni kan biraan immoo dhukkubni aneemiyaa kun yaallisaa maalirratti hundaa'a? Wanta dhukkuba aneemiyaa yookaan immoo hir'ina dhiigaa fide sana kan jala jiru underlying condition jiru treat gochuudhaan isaaf yaala barbaaduudhaan isaaf yaala kennuudhaan yaalamuu ni danda'a jechuudha. Gaafa hammaate immoo hir'inni dhiigaa kun gaafa garmalee gadi bu'ee jedhu akkasuma dhiiga kana dhiiga nama kan biraa fudhachuudhaan blood transfusion karaa jedhamu sanaanii adeemsa sanaan namni dhiigii kan biraa fudhatee jiraachuu itti wayyaa'us dandamachuu ni danda'a. Kanumaan wal qabatee illee hir'inni dhiigaa kun haala kanaan maneej ta'uu waan danda'uuf yaalamuus waan danda'uuf uummatni keenya naannoo keenyas kan jiranii dhiiga arjoomuudhaan wantoota kanaaf galteedha. Kanaan wal qabatee hir'ina dhiigaa kun immoo kan namatti ulfaatu maali? Dhukkubi kun ijoollee irratti qofaa miti, nama guddaa irratti qofaa miti, haadholii irratti qofaa miti, namni jalaa bilisa bahuu danda'u hin jiru. Dhukkuba kana jala jechuudha. Kana jechuun hunduma hubaa. Kanaaf bakka hundumaa keessa ni jira jechuudha. Bakka hundumaa keessa ni jira. Tiraamaadhaan wal qabatee ni jira. Namni garmalee gaafa dhiigu, da'umsaan wal qabatee gaafa dhiigu, gara alaatti gaafa dhiigu, infekshinii garaagaraatiin qabatee wantoota garaagaraa kun egaa maali ni fidan. Kanaaf bakka hundumaa rakkoon kun waan jiruuf uummatni kana beekee yaala barbaachisu argachuu qaba. Akkasumas immoo hubannoo qabaachuunsaa baay'ee gaariidha. Kanaaf haalota kanaan dhukkuba kanas maneej gochuu dandeenya jechuudha. Qoricha fudhachuudhaan akka barbaachisummaa isaattis immoo dhiiga transfuuse gochuudhaan argachuu ni danda'a jechuudha.